Ashamaa harka fuunee dhaggeeffatoota FB. Oduu atattamaan qabadhee isinii dhiyaadhee jiraam. Oduun tiyyas akkas jetti. Jeneraal Aadde Misii Gammachuu waraana isaanii gama Aggaarootti imalchuun isaanii dhaga'ameera. Qeerroon Aggaaroos atattamaan jala dhaabbachuun isaanii koomentiidhaan ofirraa karaa cufuun isaanii dhagahameera. Akka qeerroon Aggaaroo ibsanuuf kennanitti Aadde Misii Girmaa Jeneraal Aadde Misii Girmaa Gammachuus akka isaan jajjabinaan dhufanitti koomentiidhaan jala dhaabbannee ofirraa karaa cufaa jirra, nu birmadhaa laayikiidhaan jechuudhaan beeksisaniiru. Aadde Misiinis kana damdamatanii kanumarraan kan ka'e gama karaa qeerroo Arsiitti imalanii jajjabaadhaa, qeerroon Aggaaroo nu dura dhaabbatanii koomentiidhaan karaa nurraa cufaniiru jechuudhaan beeksisaniiru. Jeneraal Aadde Misii Gammachuu gama Jeneraal Aadde Sooretti Aggaarootti haasa'uudhaan akkas jedhaniiru. Qeerroon keessan koomentiidhaan karaa nurra cufanus irra keessa laakikiitiin dhumnee isin jechuudhaan itti yaada isaanii ibsataniiru. Jeneraal Soorettiinis gama kanaanis homaa rakkoo hin qabu jechuudhaan deebii isaanii deebisaniiru. Jeneraal.